Keessa akka jirtan laaleen arga. Garaan keessan boorahaa tahuu ijaanin laalee arga. Wanni dubbii baranaa hedduu nama dhiba. Namuu gizee agartan nagaya sitti fakkaata. Inni garuu garaan isaa bobohaatuma zalaalam jiraata. Eenyutti himata ree quuqaa qaama isaa? Waajjira OMN fi KFOtu Hararii gubata. Ani kaniin jedhu qeerroo yaa qarree. Nagaya hin irraanfadhu, niis hin irraanfanne. Baga walin dhufne, baga ijaan wal garre, yaa ilmaan Bakar Waaree. Akkam bultan jammaa, bultiin keessan akkami? Dukkana ceetanii argitan ifa samii. Bultiin hunda keenyaa taatullee buburree, lafti bari'eetuma baga ijaan wal garre. Lafti bari'eetuma baga ijaan wal garre. Bari'ee yoo dhihus nyaara koo guduunfee, maafan bara fixa gidiraaf guggufee, ani mirgarra deemnaan bitaan bira dhufe, waada qeerroof qarree eegee ifiif nyaate, gabrummaan hojiidhaan ergee hin argamne, namni niin kufee cabeef eega naaf kufee hin cabne, namni niin kufee cabeef eega naaf kufee hin cabne. Oromoon koo nagayaaf kaanaan nagaadha, osoo dhiiguu callisa. Hamaaf kaanaan hamaadha, diigee qullatti hambisa. Shomboqqoo dhadhaabbattee bishaan guuterra ceeta, ilkaan muuzii ciniinteen dhagaa ciniinuu feeta, kan darbeefuu hin kafalta gatii hammeenyaaf yakka kee, Oromoo tuttuquurraa sassaabbadhu harka kee. Oromoo tuttuquurraa sassaabbadhu harka kee. Kakuu hin cabsu jedhee waada galee ture, imaanaa harmee keenyaaf kophummaa filadhee, erguma amboonyaan firri koo na sirbe, maaliifan komadha halagaa hamadhee, furuttu koo dhiigaa na dhorkatee nagaa, har'a fakkaatuyyuu birri har'a fakkaatuyyuu barri kana nagaa, naaf dhufa hin shakku bilisummaa nagaa, gaafas wanti hundi bakka dhufe dhaqa, gaafas wanti hundi bakka dhufe dhaqa. Hin gaddu akka gowwaa barri gatii barbaada, wareegamni abboota kootii har'a garaa na waada, kanaafuu ciniinnadheen hordofa mul'ata aayyoo, nama dhugaadhaaf falmu kan gargaaru Waaqayyo, nama dhugaadhaaf falmu kan gargaaru Waaqayyo. Akkanatti hin hafu barri hacuuccaaf golfa, anis gaafa tokko bilisa ba'een kolfa. Duraa duubaan quncaa'ee seeneera jiruu rakkoo, hin jiru akkaan hin jenne niin jira amma tokko, jireenya hareen ija kun guyya guyyaadhaan rakkoo, kanaafin siin jedhe niin jira amma tokko, kanaafin siin jedhe niin jira amma tokko. Ahaa. Eegaa duruu firri gara biraa jennaan taguunni kara dirree jettee mammaakte abbootiin duratti. Na fakkaattee na seetee na nyaachuun baddini, eegasiifuu gali warra keettitti aangoorra nuu taa'uun baddini. Dhiiga qeerroof qarreen Araat Kiiloo seentee, dhiiga qeerroof qarreen masaraa mootummaa seentee, dhiiga ilmaan Oromootiin aangoo irratti baatee, Ummaan tiyya goota, isiitu manaamaan agartee, gaafa guddatte mooti taata naan jette. Jettee dhiiga ilmaan Oromootti qooste safuu irraanfattee, yaa badaggaltuu silaa adabattee karaa nu gallistee soddoota keetitti galte, irra siif wayyaadha ilmaan Oromoo akaawaa tee si filatte kanaaf biyyeen si nyaatte. Sayaa biyyi xiqqolleen qaanfattu, siidaa jaraa fuutee masaraa keessatti nuu ijaartu. Warra dhiiga Oromoo dhugee siidaa isaanii fuutee akka waan nama waan gaarii hojjeteetti miidiyaa irraan nu agarsiistu. Maaliin godharee ta si ergiteetu hattu? Maaliin godharee ta si ergiteetu hattu? Yaa Oromoo tiyya, yaa saba bal'aa, hanga yoom gabrummaa jala galla? Dhiigaas lolaaftee jirta, ittillee caccabtee jirta. Gantuu fi yartuus firraa ittisuudha qabda. Zamana hantuutaa fi bashoon walitti beekte, diina keenyaa wajji walin baqi jette, imaanaa dagattee soddoota qabatte. Ka irra siif wayyu atuu qabatte, kan siif je'ee boombii harkaan qabate lubbuun isaa dabartee isa irraanfatte nurratti hojjatte, seenaan hin dagatu waan ati hojjatte, seenaan hin dagatu waan ati hojjatte. Ofii bakka teessee hiddaan jajjiifitte, saba miskiina kana jala abdii murachiifte, daangaa sirtee fitte, woboos gaaran tumte, Jawaar ajjeesuudhaaf yaalte, saba walin dhayte, amantiin akka ol qoodnu piroosesa xumurte, garuu sin mijjaa'u yeroonis dhiyaatte, KFOn teenya biyya nu qabatte, KFOn teenya biyya nu qabatte. Dhufaa jira kunoo KFOn karaa isaa eegale, filannoo bara 2020 isaan malee akka hin filanne. A. Hattuu lammii keessaa kan lammii gurguru, gantuu lammii keessaa kan saba walitti diru, Ka imaanaa qeerrootiif eenyummaa gurguru, yaa Waaqa nurraa dhorki ka si dhibu hin jiru, yaa Waaqa nurraa dhorki ka si dhibu hin jiru. Dhiira lammii jibbee alagaa faarfatu, sobduu garaa jibbee kan biyya gurguru, ija qeerroo malee kophaan fiiga je'u, jiila marii diigee gargar cabuu fadhu, yaa Rabbi nurraa qabi ka si dhabu hin jiru, yaa Rabbi nurraa dhorki ka si dhibu hin jiru. Homaa awwaannisaa beelaan nama fixu, lammii wal dagatee dinqa ormaa lixu, kaan tokko kan tokkotti hin gorre saree mana lamaa, seenaa kan hin beekne abaaramaa nama, yaa Rabbi nurraa dhorki sumaatu dandaya, yaa Rabbi nurraa dhorki sumaatu dandaya. Biyyaaf jaalala kanni lammiidhaaf bilisummaa, nagayaan wal dandeenyaa nu baay'isi ogummaa, araaraan nu tiiffadhu uumaa uumaa mara, nurratti hin dhiisin diina keenya isa yaraa. Balaan nu kuffisu kan lafaayis nun kaafne, wal cabsuuf jechoota yoo walitti baafne, kan nu baasu yoomuu wal cinaa dhaabbachuu, hanqina waliitiif gurmuudhaan hojjechuu, hanqina waliitiif gurmuudhaan hojjechuu. Walii walii gorfannee wal jabeeffannee dhuguma tokkummaa hundeen biqilchine, kanaafuu yaa lammii kan nu baasu tokko kallattii hundaanuu waliif tahaa hirkoo. Eemaa duruu nuun ja'ani jarumtuu yaa firaa, Oromoon biyya bulchu kan nuun ja'an sana, maqaa Oromootiin achirratti ol baatee waan sirraa hin eeggamneen biyya balleessitee akkaan si komadhu ofumaaf na goote. Sa yaa lammii too yaa saba koo teenyatun maaluma taan kuttu taani taan dhuftu taani tarumaan nuu darba. Nurraa guutamti jennee hogguu numa eeyna, seenaa gabroonfataa akkamitti deebifna, seenaa gabroonfataa akkamitti deebifna. Uumaa akka keetii ani takkaan garre, kan saba isaa lakkisee kara jaartii gore, kan saba isaa lakkisee kara jaartii gore. Waa hedduun dubbadhu yaa jara keenya, biittii Itoophiyaa tun dimokiraasii jechuu akkamiin dandeenya? Ati yoo dhaaba tokko deeggarte seenaa abbootii isaaniitiin mana hidhaa guuramta. Akkana jibbitees beekaa nafadhus ni dandeessa. Jaalattanis jibbitanis filannoon koo ka bara 2020 KFOdhuma. Wahii hedduu nama ajaa'ibsiisa wanni itti jiran. Waajjira OMN fi KFO gubaniif akka waan Jawaar gubaniitti gammachuuf dhiichisan. Biyya abbaa keenyaa irratti nafxanyaa qubsiisuuf walii gad utaalan. Qeerroo yaa qarree maaliif tarreen galle? Abbaa kee Jawaar cinaa maaliif hin dhaabbanne? Tokkummaa kee hanqalee maaliif hin deeffine? KFO filachuuf mee maaliif jirtare? Harka kee ol qabii nagarsiisu mee. Harka kee ol qabii nagarsiisu mee. Gaafii si gaafadha mee yoo naa deebiste, filannoo bara 2020tiif eenyu qopheeffattee? Umriin kee waggaa 18 ol warri dabarte, waraqaa eenyummaa daddaftee baafattee, nama siif ta'u kan Oromiyaaf ta'u kan Itoophiyaaf ta'u kan akka saba miidhamee ni baasa jettee abdattu filachuuf dafii qophaa'i amma yeroon ta'e. Beekaa namuu yaa ilmaan Oromoo, eenyu tarkaanfataan dhugaan amanamu, hojii ofiiti namuu kan ittiin beekamu, warra aangoo Oromoo saamuuf geeddaramu, shirgigaatee seena qarree ta'e itti alaafamu, shirgigaatee seena qarree ta'e itti alaafamu. Baqqalaadha hin jennu, Jawaari hin jennu, Daawwidii hin jennu, Kamaale hin jennu, kan isaaf ta'u haa filatu namu, garuu ani wanni si himu, atuu ni beekta nama sii ta'u, Oromoodhaaf malee korjoo kennuu hin qabnu, Oromoodhaaf malee korjoo kennuu hin qabnu. Shanees haa ta'u yoo fedhees 50, ABOs haa ta'u yoo fedhees 100, KFOs haa ta'u yoo fedhees 10,000, wanni nuti barbaannu garuu furmaatuma. Oromoon osoo jiruu gonkumaa harkan kenninu diina. Oromoon osoo jiruu gonkumaa harkan kenninu diina. Yoo nuti wal daganne eenyu nu yaadata? Obsaa fi Abdu Jabbaar garaan na yaadata. Namuutuu ol haa bakka jirtanirraa mallattoo gaddaatiin dhaabbadhaa ol haa. Mallattoo gaddaatiin dhaabbadhaa ol haa. Okay, galatoomaa tataa. Kan du'e haa jannatu, kan jiru haa nuuf baay'atu. Mootummaa mataa keenyaa ni dhaabbanna abdii hin murru. Seenaan jaalloota malee baratti waa hin hafu. Hanga gumaa barataa keenyaa takka takkaan baafnu. Hanga gumaa barataa keenyaa takka takkaan baafnu. Yaa ilmaan Oromoo uummata qaqqaalii, hanga yoom jiraatta gabrummaa jalatti? Saree fi diqaalaan nu dhaaluu dhafeeti. Lakki hamoo tokkoomaa hirriibaa ba'aati. Qabsaawaan ni kufa, qabsoon itti fufti. Qabsaawaan ni kufa, qabsoon itti fufti. Uummata gaafa wayyaaneetu cal je'ee tattaa'u. Har'a tuffii teenyaaf nurratti bobba'u. Seenaa abbaa isaanii deebisuuf walii gad burraaqu. Qeerroo aanaa gooroo guutuu akkam jirra jirtu? Osoo ati jirtuu naftanyaa fi hattuun gonkumaa nun dhaaltu. Afaan Oromoo afaan federaalaa haa ta'u jennee waggaa meeqa guutuu lallabaa turre. Waan sanii quba hin qabu afaan mimmi'eeffate, nafxanyaa fi hattuu masaraa guuttate, dhiiga qeerroof qarreen noobeelii fudhate, karaa abbaa dhiise karaa haadhaa filate, biyya haadhaan hin yaamne osoo abbaan jiru, soddoota isaa guurratee Gondaritti haa galu. Soddoota isaa guurratee Gondaritti haa galu. Haalaanin si beeka, ati bar sareedha. Yoom dhabamtee beekta, duruyyuu harreedha. Har'a na fakkaattee inni anaaf duttu, gaafa foon gama foon arginan beeka akka deemtu. Beenuu rakkoon qabu beenuu yaa saritti, duriyyuu bar sareen warra nyaatteef dutti. Tiruun bultee lafa taati, hin qaqqabatinaa dubbii. Waa'ee Wallaggaaf Gujii garroobaa jira jibbi. Ilmaa ajjeesanii abbaa reeffa isaarra teessisuun, haadha dhalashee wajjin gudeedaan ajjeesuu haa dhaabbatu ajjeechaan, mirgi keenya haa eeggamu. Garbummaan durii sun abadan hin deebi'u. Garbummaan durii san abadan hin deebi'u. Qaamni dhimmi ilaalu haalaatu furmaata isaa. Lammiin keenya yoo dhume jiraachuun keenya tasa. Hin barbaannu abbaa irree kan mormarra ijaajju, biyya keenya keessatti alagaan of hin jaajju. Gaggeessaa biyya Abiyyi, yaa ministeera Riif Lamma, dhimma Wallaggaaf Gujii quba hin qabdan moo jama moo isaanis miti Oromoo hin qabsoofne moo dhiigee hin dhumne moo kan Gujii marummaan keessa jige? Maaliif dhuma dargaggoon? Cubbuu maalii hojjete? Oromummaa isaa qofaaf maaliif biyyarraa baqate? Oromummaa isaa qofaaf maaliif biyyarraa baqate? Dhiigni Oromoo diriiree maaliif lafatti hafa? Dhiiga nuuf birmadhaa hadaraa waaqaaf lafa. Oromoon safuu qaba, abaaree qaqqabsiisa. Dhiigni isaa ol iyyatee Waaqayyoo gaddisiisa. Warri Oromoo qaltanii garaa jabeessitani, isiniif wayyoo malee kan jedhu hin qabu ani. Nu dhiisaa, mirga keenyaaf nuun fitinaa lafarra. Leenca leenca caalu Jaalmarroodha qabna. Leenca leenca caalu Jaalmarroodha qabna. Yoo seenaa qoranne dur durii jalqabne, tokkollee hin dhageenyu safuu aadaa cabe. Lammiin koo kabajaan waamee wal teessisa, gamtaadhaan gurmaa'ee alagaa naasisa. Tokkummaa hundeessee waliin rakkoo fura, walirraa bitatee walittis gurgura. Ol galee gad baanaan waliisaa barbaada, jireenya isaa borii ilmaansaatiif yaada. Jireenya isaa borii ilmaansaatiif yaada. Hiyyeessa kunuunsee dureessallee cimsa, gurmuu isaanii ta'ee dhaaboota tirsa. Waliin gaara baha, waliin dachaa bu'a, dhimma eenyummaasaas waliin qabatee du'a. Waliin gatu yoomuu, hirkoo waliif ta'a, seeraaf heera tumee isaas bakkaan gaha. Gadaasaa qabatee jiruusaa gaggeessa, gantuu sanyii keessaa hundee ishee balleessa. Ija walqixaatiin haqummaaf hojjeta, qaamosa hin hojjetu walisaaf dubbata. Oromoon qooduu inni seenaa beeku, wal qooduu hin barbaanne dantaa walii qeequu. Atiis ibsaa keenya xiqqoo siin gorfadha. Atiis ibsaa keenya xiqqoo siin gorfadha. Dadhabdu jiradhu, muftullee foqoqi, abdii utuun kutin bakka yaadde dhaqi. Garuu hin dhaabbatin tasuma dagattee, aduun argamtu dukkanni hin dhabamte. Ol namaasiin gad na buusi, gaarris dachaaf bakka dhiisa. Kan dadhabde firii hojii kee ni argatta dhama tasaa. Dhalootaatu si eeggata ni taate jedhee hayyuu, waan gaariidhaan yaadatami miidhaa addaa rakkattuyyuu. Eegaree kee babbareechi, hin dabarsin seenaa abaarsaa, gaarummaadhaan gaarii tolchi, yoos dhaloonni si faarsa. Kan har'asitti fakkaatu firii gaariif eebbifamaa, hojii keerra siif hin caalu namni hojiin kabajamaa. Waanuma taateyyuu ta'e hin dhaqin maree jaarti, lammii keetiif ija ta'e, harmeen teessee si eeggatti. Yoo jabaatte ni beekamta, ni milkaa'a siif eegareen, utuu beeknuu hubaa wajji jettee miti sareen. Injinar Ibsaa keenya, jabaadhu, hojjedhu, maqaa aanaa Gooroo guutuu nama addunyaa irratti beeksisu Rabbiin si haa godhu. Isinitti hin dheeradhu, nagayaa yaa fira, yoo Rabbii guddaan jedhe yeroo biraa wal garra. Hangasittuu jaalleewwan koo, nagayaan naaf tura, isiniin jaaladha wallaahi onneerraa, isiniin jaaladha wallaahi onneerraa.